jaalladhaan Guys jiru ani sin har'a jaalladhu hiriyyummaa waanuma obbolummaa akkasii yoo ta'eeti malee baay'ee dhimma tokko bira nama sirra dhibu maalan wayiin qaba. Otoo argee na jaalatte dhufe qullaa na ooftaa? Dubartoota Iccitii koo warra baastee namatti Saayidoo agarsiista? faana ayyaangaa Ati nan galee hubannee godhataa malee jiran sana jechuudha. Ma Kan Saayidoo qabanii seenaa asirratti isa waarsuudhaaf malee awwaalalaa waan jiran biraaf suni miti. seen seenaa akka seenaa carraa naan hin ta'e jedhini. lutti keenya kun bakki nu hin geessine hin jiru beektu. Lutti keenya jechuudha. Iddoo baay'ee nu geessa gaafa mana keenyaa baanu iddoo baay'ee nu geessa jechuudha. Harki keenya kunis jechuudha gaafa dhaqnee sooshaal miidiyaa keessa gallu waan baay'ee keessa nu geessa jechuudha. Osuma oofnu osuma oofnu osuma oofnu waan baay'ee argina jechuudha. Lafa baay'ee dhaqna lafa baay'ee geenya waan baay'ee arginas immoo jechuudha. So kanaaf iyyuu dingata akka carraa ta'ee zimbiyyee sooshaal miidiyaa keessa yuutuubii keessa galee osuman deemaa jiru maannaat beezaa naat beezaa fi eenyudha seenaadha isheen tun ከዛን arge seenaan kun alaayyaatም ቤዛ ነኝ beezaadha jettee dubbataatii turte jechuudha. Na beezittiin kun maal gooti? Ajaa'ibuma bara ajaa'ibuma bara wanti bara kanaa jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf. Taadaa qoy ayyuun illee galata waaqaa keessaa zawwi jettee baateeti. Indemumma fiqir fiqirii jechuudha. Fiqir fiqirii asaayyataa jirti jechuudha. Argisiisataa. በእውነት ayyuun iyyuu jechuudha jechuun amma baqa yoona baqa fiqiriin ishiin argisiisaa jirtu እንደውም akka namniyyuu irraa barnoota fudhatu ta'atii jira jechuudha. ለምን በቃ የሆነ የሚመች ነገር ነው እሷ የምትሰራው ግን jechuudha isin qoy namicha sana dubartiin gaafa sin jaaladha jetteen irraa silaa hin teessu jettanii wajjin maraattanii namicha nama angwaallalaa jirtu moo dhugaadhuma jaallattanii? የሚገርም እኮ ነው ጌታን በቃ የሆነ ነገር ቁጭ ብለን ስናየው ይገርመናል። Nama garrama teenyee gaafa laallu jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u oduutti deeme tanan nagaallee isin hin gaafanne kabajamtoota hordoftoota koo nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu fayyaa qabdani jirtu ani jira galata waaqaa bakka jirtanitti nageenyi rabbi isiniif haa baay'atu hunduma keessaniifu. እና በቃ ግርም አለኝ ጌታን baay'uma tokko na ajaa'ibe jechuudha. እና ልጁ ሰክሮ namichi gurbichi sakkaree jechuudha hiriyyaan isaa fuudhee mana beezaa geesse. Beezaan maal gooti seenadhaan aarsuudha jechuudha. Seenaa kanaan hiriyyaa turan natti fakkaata gurbichi. እና seenan immoo akkuma beekamu Sayidoodha sin jaalladha jechaanii jirti isheenis. Dammoo beezanis akkasuma taateetii jirti jechuudha. Taadaa maal gooti amma beezaan kun gurbichi sakkaree jira. Gurbaan hiriyyaan isaa fuudheeti mana beezaa geesse. Beezittiin immoo seenaa aarsuudhaaf maal gooti gurbicharraa viidiyoo waraabdi jechuudha. የሚገርም ነገር እኮ ነው ጌታ፣ በጣም ነው የሚገርም። waan baay'uma tokko nama dhibu. Viidiyoo irraa waraabdee sayyuu maal gooti post gooti viidiyoo irraa waraabdee jechuudha. ከዛ mucichi immoo amma mad lammaffaadhaaf si arguun barbaade jettee beellamtee fi gaafa isheen dhaxxutti immoo mucichi ለምን እንደዚህ ያረግሽኝ jedhee ishee gaafata beezaan aarsuudhaafini. Beezaa aarsuudhaafin akkas godhe maannaat seenaa aarsuudhaafin akkas godhe. Ishiin ሲጀመር jechuudha tokko qabatanii tokkorraan utaalanii bu'uuni ለምን አስፈለገ? Maaliif barbaachise? Osoo hiriyyaa qabdu osoo nama jaallattu qabdu maaltu seeyidoodhuma kana faana seeyidoonumti kun maaluma inni kanumti akkana isin godhee isin maraachee jechuudha. ጭራሽ dubartii lamaan taatanii raawwattanii seedoo kanarratti maraataa jirtanii ማን ነው እሱ? ማን ስለሆነ ነው እንዴ? Dhiirri biraa dhiira isinitti fakkaata. ሲጀመር እኮ dhiirri biyya lafaa kanarratti waddadee jechaa jiru jechuudha. Maal taatanii isin? Maal taatanii kan qabattan jabeeffadhaa. ምን ሆናችሁ ነው? ጠበቅ አድርጎና የያዙት እንጂ የያዛችሁን አትልቀቁ። እንዴ የሰው እየፈለጋችሁ ነው እንዴ እንትን የምትሉት የያዛችሁን የምትለቁ ምን ሆናችሁ ነው? ተውት እንጂ። አረ በእናታችሁ ተውት፣ ልለምናችሁ። ቤዛና ማናት ማነሽ ሴና፣ አረ ተውት፣ አረ ተውት፣ አረ ተውት። Lakkii lakkii dhiisadha. Karaan kun karaa isin baasu miti. Karaan akkasittiin ayyuudhaan jechuudha. Ayyuudhaan dadhabsiisee ayyuudhaan dadhabsiisee ayyuu ofirraa deebisee isiniif isinii ta'a natti hin fakkaatu jechuudha. ለምን isin otoo filannoo qabdanu ሲጀመር ayyuunis immoo jechuudha bari har'a daganneeti moo ayyuunis እኮ Osoo akkasittiin jechuudha, osoo akkasittiin wabiin beektani miti, wabiin jechuudha, osoo boo'ee maraatu, osoo ishii malee jiraachuu hin danda'u jedhu sini galte. Cubbuun dhiiraa jechuudha, sima dhugaa dubbachuudhaaf, cubbuun dhiiraa karaa nama hin dabarsitu. Wanti sunis isiniif hin milkaa'u. Akkasumaan jechuudha, akkasumaan dadhabdu malee, akkasumaan of laffaastu malee, akkasumaan maqaa of balleessitu malee. Cubbuun dhiiraa, maaliifin dhiiroo tokko boochisaa, tokko gammachiisaa jirtu waan ta'eef, karaa isin hin dabarsu jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf, karaa isin hin dabarsu. Wabii argitanii jirtanii, Ayyuudhaaf jedhee wanti inni hin ta'in hin jiru jechuudha. Ayyuudhaaf jedhee wanti inni hin godhin hin jiru. Ayyuudhaaf jedhee lafti inni hin dhaqin hin jiru. Hanga dhiqaan itti nam'etti balbala namaa irratti deemee taa'ee, hanga dhiqaan jechuudha, dhiqaan ol fuudhamee irratti nam'etti ga'eetii jira jechuudha. Hanga reebamee lutti isaa caccabetti ga'eetii jira jechuudha. Argitaniitii jirtu. So kanaaf iyyuu kana hundumaa osoo argitanuu, Seeyidoodhuma kana jechuudha. Seeyidoodhuma kana maaluma sila ta'eef inni haa jiraatu, jireenya isaa hoo dhiistanoo, jireenya isaa mijeeffatee, haadha ilmoo isaa barbaaddatee, ilmaan isaa barbaaddatee yoo jiraate hoo? Isheen iyyuu baddeetti immoo argitaniittu. Sana dura gaafa wanti tokko dubbatame deebii deebistiif, deebii deebistiif jechuudha. Nama kamiif iyyuu, Ayyuudhaafis deebii deebisaafii turte, warra kaaniif irree salaamee salaamiin sun iyyuu baddeetti jechuudha. ለምን እንደጠፉ ራሱ አናውቅም። Maaliif akka isaan badan, rakkoo maali akka isaan qunname, Sumayyaa maaltu akka qunname, daa'ima maaltu akka qunname hin beeknu jechuudha. So har'a garuu isinii nama dhimma qabu tokko, nama ilmoo qabu, nama jireenya qabu faana jechuudha, isa tokko boochisaa, isa tokko gammachiisaa jiraachuun hin ta'u jechuudha, waan hin taanedha. Suma dhugaa dubbachuudhaaf, amma bakka serious, suma dhugaa dubbachuuf, waan hin taane jechuudha. Tokko gammachiisanii, tokko gaddisiisaa, tokko boochisaa jiraachuun waanuma hin taane. Suma dhugaa dubbachuuf, waanuma hin taane jechuudha. So kanaaf iyyuu jechuudha, gurbaa kanarraa laqaqqa osoo jettanii gaariidha. Maaliif, sunis dhiira, sunis ilma dhiirati. Inni isin itti boochisaa jirtan, inni isin itti wal doorsistanii sakkareetoo maal ta'e, yoona isin kana kanatu gara miidiyaa, tarii social miidiyaarra waan jiruuf inni kun gara social miidiyaatti bahee mul'ate malee, yoona isin immoo kan kana caalu jiraachuu danda'a. Dugda duuba kan namni hin argin, kan social miidiyaan hin argine jiraachuu danda'a jechuudha. Namoonni isiniif jedhee maraataa jiru. Namoonni isin doobsatii jirtan jechuudha. So kanaafiyyuu wanni akkanaa kun hafuu qaba. Hafuu qaba. Maaliif, har'aati akkana godhuu kee argita maree, boru ilmoon kee maal akka gootu hin beektu. Boru ilmoo kee maaltu akka mudatu hin beektu. Maaltu akka ishiirra ga'u hin beektu. Maaltu akka ishee qonnamu hin beektu. Har'a cubbuun har'a nuti goonu kuni, balleessi nuti, imimmaan har'a nuti akkasittiin nama boochisneetoo waan hin taane irratti dhaloota kuffisaa jirru kuni, boru ilmoo keenyarra maaltu akka ga'u hin beeknu. Dhala ilma dhiiraa godhachuu dandeenya. Ilma dhalaa godhachuu dandeenya. So isaan kunoo boru maal akka ta'an, har'aaf nuti amma nutti fakkaatee 90rraan bu'uu dandeenya. Garuu boruu keenyaaf immooyyuu wanti kun gumaacha ta'ee nuuf ta'a jechuudha. Hin gumaaffama, nuuf ol kaa'ama. Kanaaf iyyuu ilmoo teenyaaf maal ol kaa'aa jirra? Maal kaa'aafii jirra? Inni of gaafatuu qabna. Akkas isiniin jedhaa, garuu baay'uma tokko na dhibde intalittiin. Viidiyoo irraa waraabdee kaattee, erga viidiyoo post godhattee, seenaa aarsuudhaafani jettee deebitee immoo dhuftee dhiifama gaafachuudhaaf dhufte immoo jechuudha. Erga balleessiteen booda, erga wanti sun ta'een booda, erga wanti ta'e hundinuu darbeen booda dhiifama jechuun maal faayidaa qaba? Darbeera jechuudha. Namichi kun etoo gaafa sana maal jedhe, dhugaasaa jedhe jechuudha. Waan naa galateeffamu, Waaqatu nan salphisin malee, osoo uffata koo narraa yaastee, qullaa kan koos na waraabdee, isaan na asfaraarraa jiraachuu dandeessi ammaa jedhe. Dhugaa isaa jedhe jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuuf, dhugaadhuma isaa jedhe. Maaliif, namni nama dhuge jedhaati, nama du'e jedhaati tokkodha. Sini galte? So kanaaf iyyuu jechuudha, inni yeroo sanatti of hin beeku, ishiin garuu waan barbaadde gochuu dandeessi. ሌላ ነገር ያደረግነው ነገር ምንም የለም jette ምን ይታወቃል? አይታወቅም እኮ። አሁን እሱን እንኳን ወይ waraabne ta'uu dandeessa jechuudha. Ati waan biraas gootee, waan fedhe taatee, waan fedhe gootee irratti waraabuu dhiisuu dandeessa iddoo sanatti, አይታወቅም። ሌላ ነገር ምንም የለም jettee dubbatte, garuu አይታወቅም። Namni sakkaree fi namni du'e tokko of hin beekutu, waan fedhe iyyuu godhan jechuudha.